In a land of Oromia, dargaggoonni hedduun walitti qabamanii bu'aa mataa isaaniif jecha wal lolaa turaniiru. Walitti bu'iinsa isaanii kana keessattis miidhaa guddaan uumameera. Bu'aan isaas godaannisa. Yoo ati leenca taate ani sokoo saasitti ta'a. Egaa leenci yeroo hojjetu isuma sodaachaa hojjeta. Amma yeroo ati itti caccabdu namni tokko fakkaanfii tokko fudhachuudhaaf faana keessa sochooseenaan asitti lubbuu ishee keessaa baasta. Yeroo sana kiriikeetis jaalallee isheetii wajjin gara samiitti achi ol ergamtee jechuudha. Galee maa tokko sochooseenaan waada bakka hin taane dhugu du'eera adeemu. Birman Malta Mani wayo Malta kasuba Malta kasuba jolle mandara kana waji jolle mandara jimo kana waji jolle kaste mun tumuram ne wayi sano jin kaba mal ko ba ke safara kana dumte way jolle safara kana wallahi te boss meeram gaafuma jalqabaayyu yoo xiqqaate jechuudha. Ana waammattee mandara sana deemuu qabda malee ijoolleen mandara didimoo akkasaa tokkummaa ajaa'ibaa akkasaan qaban wallaalte mooti akkamitti waan akkasii goota birmadu baachuudha. Ammatti isaanii natti dhaaduu dhufte moo nan gargaaruu dhufte? Sitti dhaadachuu koo miti yoo xiqqaate ana waammattee ana wajjin dhufuu qabda. Maal jechuudha? Ati immoo erga yoomiitiiti kan itti dhiira taatee bakka lolaattuu haamuu qabdi. Eenyu? Ani moo? Ati dhiira yoom naanidha? Nan beektum waa'ee koon beektum ati. Waa'ee koon beektum. Kuni baasuun jedhee. Nan baasaadhis. Kuni buddeena haadha keetiin dhufe sitti fakkaate? Buddeena haadha keetiin hin dhufne. Nyaataan waan dhufe sitti hin fakkaatin. Ammati kan achi maaraa jechuudha. Eekaa
Na wajjiniin lolatti hin baata jechuudha. Nan baay'ee sodaa tokko hin qabuun kan si ajaa'ibu keessa. Baay'ee jechuudha. Waa sitti mu. Ati yoo xiqqaate uumaa isaanii dachaasuu dandeessa. Ati yoo tokkooti. Ani immoo nama 2 3 4 wadarran isaan naqaan. Yoo nama kee goobaadde yoo inni cimaadha. Akkasii nama waan tokko nama godhu gaa. Borii ijoollee mandara kanaa mandaruma kanatti dhufnee biyyee isaan nyaachisuun. Biyyee nyaachisnaan jedhee maal taatee biyyee nyaachisnaan sodaatiin jalqabumayyuu qofaa kee dhufuu hin qabdu. Qofaa kee dhufuu hin qabdu. Duraan durseeyyuu. Ati yoo miidiyaa akkas taate hin beektum. Jijjiiramaa jechuudha. Hin barta. Ani akka durii nan seenisi. Akkas taanaan anaan silumaayyuu qofummaan natti taphachaa jira. Kanaafiyyuu wajjiniin taanee dubbii kana gar tokkotti deebisuu dandeenya jechuudha. Hin deebisna. Kanaaf sodaa tokko hin qabaatini. Sodaan qabu sitti agarsiiseera nan baasin nan immoo diddee. Baasin maal gootan baasin? Argaan jira asumatti argaan jira. Nyaataa hin dhufne. Egaa akkuma kanattiin guddinni kee tuufeennaani akkuma kana innis keessaa sonnee. Ani jijjiirameera akka durii nan seeyini. Dhugaan sitti mamiti? Ani jijjiirameera. Jijjiirameeraan. Kottu itti galli. Dhufani. Dhufani. Maal taate ree? Dhufani. Maal taate? Kunoo dhufaa jiru bitu. Callisii ta'i. Sodaattu. Of dandeessi ta'i. Hangoota jijjiirameeraan biddeena meeqeetiin dhufnee namaa eessitti namni. Kanuma? Akka dhiiraatti ta'i. Dhiisu. Birmadu. Tooftaan ani godheef siif gala jedheetuma yaada. Garuu gochaan kee nama tooftaadhaaf jedhee godhe hin fakkaattu. Hammuma nyaattee dhugumataa keessa na rukutteen. Kun garuu dhuguma tooftaadhaafi? Yeroo sanatti malli naaf dhufe kanumatu. Otoon sirru kunne ta'eeti firii keeti yaada keenya isa dhageesse hunduma baastee waadaaf dabarsite ture. Ishiin kana goote jechuun iccitiin keenyas faffagaachaa deema. Amma garuu waan hundi waan bitaa itti galu waan gootu hin qabu jedheetan yaada. Gochaan kee kun dhuguma tooftaadhaaf ta'ee jennaan baay'ee bareedaadha. Kana booddee isaan keessa taatee utuu isaan si shakkin haala bareedaa ta'een odeessaalee jiru hundumaa na biraa geessaa jechuudha. Ani immoo sarratti hundaa'eetan boolla isaan keessaa ba'uu hin dandeenye isaaniif qaba. Tokkoon isaanii hawaalee biyyoora deebisan. Gochaan ani godhe kun akka sirrii ta'e baay'een itti ama. Ati immoo yaada koo hubachuu keetiif baay'ee galatoo. Ani kan naan galle birmadu. Ijoollee bara mandara birmaduu kana wajjin walii galtee uumte moo maalodha? Callisi. Siini waan si ilaallatu hin qabu. Tole kaasammoo. Yoo dhuguma dhiira taate gaafa dubbii anaa wajjin dirree lolaatti baata. Tole kammoo ana waan laga sheedee ana waan na dibe. Ati immoo achi keessa jiraachuun kee baay'ee na fayyadama. Kanaafiyyuu amma deemi boolla isaanii sirriitti gadi fageessinaaf qotii. Hayyee. Na aman ijoollitti boolla qonnee fi itti gadi naqu ani achi keessan sii jira mitiire. Ati immoo akkuma sanyii keenyaatti dhiira ta'e sodaattuu hin ta'in baay'inee gadhiisnee kottu meeches haa sodaatati
Hin sodaatin. Dhiira ta'e mee? Dhiira ta'e hin sodaatinii. Kana wajjin dhalachuun na kan ture silaa. Batta jaal. Tokkicha koo gabisti beekamaa jiran yeroo naaf qabatan jirtu. Ani yoomiyyuu yeroo si qabee hin beeku. Halkaniif guyyaa onnee kuusis jiraata. Maal si kofalchiisa? Jecha keetii baay'ee nama kofalchiisa. Halkaniif guyyaa jettee yaaddee taa'e? Ani siitu kolfinaanan kofle malee funi waan nama kofalchiisu hin qabu. Ani kanan jedhu. Halkaniif guyyaa onnee kee keessa jiraata. Galgalaaf ganama hoo. Gaaffii akkamii na gaafataati? Gaaffii gogaa malee nan gaafattu. Innas itti fakkaadhu barsa saayikooloojii wayii itti fakkaadha miti. Ganamaa fi galgalle qaama guyyaati bara. No, hanga halkan sa'aatii sadiitti galgala keessaa jedhama. Tajaajilummaa halkaniin teeleefarraarreen bartu ganamaaf galgalli isaan keessaa qofaatti waan adda bu'uunatti fakkaata. Mee amma waa'ee isaa dhiisii dhimmi waadaafaa maalirra ka'e? Firikeet birmaduu wajjin wal argite waan jedhu dhageen ture. Birmaduu wajjin wal agarteetti. Mee haa ta'u boorsaa keessa keessee. Jaallettan killee jaalli naaf daa jira. Waan jaalleetiin baay'ee bitaan itti galee akkamittiin akkas gochuu dandeenya? Ani jalqabumayyuu sitti meen ture. Argitee miti balaa baay'ee irraa nu baraara. Dhuguma isa otoo inni hin jiraanne birmaduu yookaan na ajjeesa yookaan bakka fedha isaatti na geeffata ture. Firii waan siin galee tokkotu jira. Tokkoffaa maaliif inni akka inni si barbaadu beekuu qabda. Lammaffaan immoo eenyummaa isaa ta'uu gadi fageenyaan hin bariin akkamitti diina keenya injifachuu dandeenya? Maaliif akka inni na barbaadu amma anuu bareera. Maaliif si barbaada? Insi ammas asitti mun bu'aan qabu. Maal jechuudha? Jaalalaaf si barbaada miti? Garuu inni jaalalaaf na barbaada. Ani immoo naman jaalladhe filadheera. Firii koo eenyuun filatte ree? Isa yeroo nuyi mul'iste amma deemuu qabu. Maal jechuudha? Kaleessa isa kana ofitti hin amanin naan jetti. Gaafan waa'ee jaalala kootii itti kaasu na asobsiisuu hin barbaaddu. Tarii firii keeti birmaduu jaalattetti taa'ii. Lakki kun tasumaa ta'uu hin danda'u. Firii keeti tasumaa birmaduu jaalachuu hin dandeessu. Eeyyen tasumaa firii keeti birmaduu jaalachuu hin dandeessu. Gaafa isa arginu akkamitti dhagahame? Karooraan inni isaa argatee ta'e waadaa hojii wal beellamnee jirra. Achi otoo hin deemaa jiru jaallee birmaduun haasaa jiru. Dhokadheen suuta jedhetti siqee dhaggeeffadhe. Sana booda dubbiin isaanii morma nageenyaan
ufatti ba'ee aarii kootti baasee mul'isee isaan arrabse. Waadaa afaan immoo akka itti danda'a. Waadaan silmayyoo haaloo baachuu hiriyoota isaa wajjin wal beellamee ture. Anas achumatti na waamee ture. Na eegee dadhabee dhaquu dinnaan na barbaacha dhufee akkuma tasaa na arge. Garuu gaafa inni cubee morma kee takaamaa sitti dhaga'ame. Waadaatus ajjeesa jedheen sodaadhe malee akka namaa tokko iyyuu nan goone nan beeku. Soolanee koo waadaanis baay'ee na jaallata. Marraattee kan talli balee lapheen kee birmaduudhaaf kir itti jalqabe jechuudha. Boo ati immoo kanuma odeessita. Ammayyuu waadaa faanaan ture. Waadaa ammayyuu nan jaalladha. Garuu yeroo inni waa'ee jaalalaa natti kaasu sodaadheen biraa deema. Ammayyuu gocha gochaa jirtu kun waa biraa mirkaneessa. Inni immoo akka waan birmaduu jaalatteetti yoo shakkeeyo. Birmaduun jaalalaaf akkana barbaadu waan hin badheef kana booda isaa wajjin wal arguun nan barbaachisu. Waadaanis isaa wajjin bakka itti na argee na shakkuu qabu. Ishoo kan hubachuun kee waan gaariidha. Garuu waadaan akka ati isa qofa jaalattutti baruu qaba. Hundaafuu kan waaqni jedhe haa ta'u. Hoo dhumni firikeet kana ta'e safuu birmaduus jaalachuu ishiin oole jechuudha. Ani sodaadhe. Si birme intalatiin suni birikeet moo firikeet moo maal jedhanii warri maqicha baasan garuu warri maqicha moggaasan garuu maal yaadaniitu. Jechuu barbaade. Lakkibboonuma jechuu barbaadee miti. Yeroo inni kutaa gadi barattu tokko ibsituu muraa maqaan ta'uu hin danda'u jedhanii barsiisonni waan nu barsiisaniif malee waan biraadhaaf fakkeenyaaf qubee dhufamaa dhaan kan dhumu maqaa ta'uu bakka maqaa bu'uu hin danda'u. Afaan Oromoo keessatti bakka hin qabu jedhanii nu barsiisan barsiisonni kanaaf. Ani immoo hamaa see dubbachuudhaaf seetanoo qoqqoodde. Dubbaddu haala hin ta'e. Gaayitoo fayyaduu kurwaa jira. Ilaa waan sitti maal goone beektaa? Mana keenya namni tokko hin jiru. Mana keenya fuunee deemna. Tole namni tokko immoo hin dhufata. Hin qalla namni tokko barbaada. Moo calluma itti waa'ee qaluu waa'ee maalii dubbataa? Amma yoom itti waa'ee dhiiga dhangalaasuu dubbataa moo? Amma wanti nuyi dubbachaa jiru waa'ee birigeeti. Callisteeti waan beekne goota gootineeti. Nan gubadhe sofa. Biri maali garuu akka kanatti wal qoruun hin jedhe man maal ta'a yoo mucaa kana jaalala isaa kana sifatte ilaali waan inni ta'e hin jiru ilaali uffata duwwaa deemaa hin jiru wayyoo dhumeera ilaa waatitti moo yeroo nyaata nyaannu jechuudha nyaata nyaatu nyaata akkasitti baate bishaan akkasitti baleen ta'uu bila maal ta'a lapheerraa yoo wal buune maal ta'a yoo simattee fi jaalala isaa kana yoo jaalala akka barbaadetti nama si jiraachisuu danda'udha. Yoo qabeenya akkanatti qabudha. Mucaan kun nama jaalala beekudha. Yoo simatu. Hojii. Ooyee. Firii keekootiif dhoksaa guddaa hin galleef tokkotu jira. Gaafa dhoksaa sana barte isheen na galateeffatti. Suuta jennee waan hubachiisuu qabnu tokko qabnaa. Kanaafiyyuu yeroo ammaa kana sagalee waca qabu akkasitti xiyyeeffannoo hundaa'e sagalee keenya tasgabbeessinee gadi qabnee sagalee qabbanaadhaan sagalee namatti tolu sagalee laphee namaa fudhatu waan hubachiisuu qabnu wayii qabna waan ta'eef itti hojii. Kana caalaa obsee ilaaluu hin danda'u. Dhaqee yookiin hajjiisa yookiin du'amu.